Aniisi. Naga qabdaa meeti. Lubbu. Lubbu yoo. Wallahi. Lubbu. Wallahi. Wayyee lubbu. Nagumaan qabaanis wallahi. Sagalee. Viidiyoo bana dhume. Zammaan onatti hin tole siree naaf istiidiyoon kun Nurraa bari gabbuy. walitti. Nurraa gabbuy. Kaasaa dhiisa kaa amma dhufte. Ni bantii dhiisa. Dantaa ishiiti. Ati faan amma torba haasofta. Amma torba. Oorruun mana biraa sun. Sa'aatamtu wal nuugaa akkatti. Haasawa akka keetii kanatti silaa yeroo wal nuugeesse guyyaa afur teenya galaafi gubbaa. Karraf. Waatiyyuma sanii nu badda akka dhaltee maal isinoo. Hin dhalin inshaallah. Waan waan hinaaftu. Jimaan keessan meeyre. Elektirikaan haasofina. Saan akkamii wal nuugeesse. Ambar gizee hunda waan wanni gizee hunda namni taayimii tan itti turtee haasoyta. Amma ati hanga reefu jimaan keessa meeree jettutti namni finfinnee dhaqee ni dhufa adamarra. Haasawa jaalalaati duba wayii haasawa dalagaati. Akkam Haasawni nagaa jaalala maal akkana. achi buuftee maarree jechuun qaba. Jimaan kee sa'a meeqa duubaan dalagaan qabu an. Ati dhaabbadhu haa maali maali ustee maan dhaabbatin. Sa'a meeqan taa'ee seek. Hinaaffaadha malee tun wayii wayii wanni yoo. Ayi jimaa gaafachuu jara jara. Assalamu alaikum. Waalaikum salaam. Jamii Akkam nagaa? fayyaadha. Nagaa qabdaa? Balloo rabbi. Bal'aa kiyya. Mangistii. Eh? Bal'aa kiyya mangistii. Ammoo inni An zammaanoon baana malee. Maal kiyya? Zammaanoo kiyya qaalii. Oo. Bareedaa kiyya. Oo. Mangistii kiyya. Ay. Haya. Toloolaa kiyya. Fayyaa rabbi waati. Amma qabde. Abbaa Ay mana maaltu kiyyaa qoricha? qaalii. Mana of qaban. Mana maali? Mana baaburaa. Mana hojii qabna zammaanoo kiyya mangistii walumaan qabna. Mee eessatti hojii qabna? Bira jira kaatireemtu na biraan deemne. Eessatti? Suma cinaan jiraa miyaa zammaanoo kiyya. Na cinaa jiraate duuba eessatti mana hojii qabdu? Mana wabcootaan baatiin qabeenya keenya dho'isin mee zammaanoo. Ta shiroo ta'u. Windows. Yoo ta bishaan hin dalle taate wabcoon. Zabanni irratti. Wanni isheen taatis. Zammaanoo kiyya. Michiyyoo nagaan Mee viidiyoo bani. Maal kiyyee jiru jira. Banne baasee. Kiyya qaalii. Haa? Ganaan du. Kiyya. Abbaa mana kiyyaa qaalii. Ambayaan marraa gabbui. Asin na guutte amma. Abbaa mana kiyyaa qaali. Amma asin na guutte. Maaltu asii si guute? Isiin. Situutu jirti warra biraa gurguru jirti. Isii hayaaman yaamicha hin beekne. Hee jaataa. Zammaanoo kiyya. Akka namni jana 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 kaa. Akkami jira ooruun teessan jimaa meyree fa'a hin jira. Ni jira jimaan seera jana janaa keessa. Gaafate gaafadhu. Kan beekuttiin jana jana wayii quraan rabbiiti. Jimaan keessan meyree fa'a jira. Raabiyaa sannati. Onnee jaalala. Maqaa bareedaa tokko. Akkuma Onnee. Eessumaa yaa'insa uummanni akkanaa kun istiidiyoo. Wanni baatii seenee baatii. Dhalaa malee hin neeynu hin neeynu dhiira. Maal nu ta'e jennaan dhiiraan. Ajjanni reefu sun sirrii miti amma. Sii bar sii bar sirraay sirraay. Isiin hajana isiin silaa jande. Koomentii zammee koo taap taap godha guys. Wanni godhe mee zammaano. Taap taapii tara miliyoona neessisa bakka geeme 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 eegala. Wanni naan Maal? na buusistu. Hin jirtu har'a warra magaalaatti jira nama tokko ni dhabe jala dhiira dhiira fuuta warri nutti ergu jiru hundi dhiira. Tara tana wanni godhe. Koomentii gosa takka katabaan ol nagaa guys. Taap taapiin gosa taap taap kana miliyoona gosamee. Matumaa akkamisa. Istuudiyoo. Godhaaf kaa waan inni jedhe. Taap taap haa godhani miliyoona takka haa gahu. Taap taapiin kun. Sumayyaa galchu kaa. Sumayyaa miti kun. Sumayyaa jettu. Usmaan taate asumatti. Maalumaan na dhufe yaa. Taniin an galche ta biraati. Ta as gubbaa teessu ta biraati. Saartuu. Tuqamte har'a istiidoo kaartuu qabdi. Tuqamte. Akkamitti? Si tuyxi. Miyyoon kofaltee haftee. Leeylii. Oye, Kanaalee. Haa? Leeyla. oye, Nagayaami? nagaa akkam? Laa ilaaha. Istiidiyoo. Sii deeman waan akkana tana. Sii deeman mi'a mi'a namarraa gabbu wayyi natillee hin jira kana wajji. Maa mataa qabatte sa? Maaltu maal ta'e? Takka faana Jechuun toltu. Dhiirumaa dhufa gisee ati dhufte dhiira. Haa taraa sadi nama korsiisi. Maaliif taraa sadi mucaa kun daa warra baadiyyaa fakkaate malee sharmuuxa gurbaan kun. Maal nama korsiisi? Gurbaan maal Nama godha? korsiisi. Lakki jaa kun baalagee. Maal isin mokkorsiise? Guyyaa keessa akkam taate sa? Maal nama korsiiseet? Mijiyyoo nagaa hojii hoogganne waan ta'eef. Lakki kun baalagee. Almarraa gabbu. Mucaa kun yaaloo taraa sadii nama korsiise. Awwa kijaa kun nama Nama warra nama uumaan beele warri fakkaatu yaala fakkaatu kun yaa uumma sammuu isaa. Taraa sadii nama korsiisi jee. Afaan baalagee. Ayyaama taap taap godha guys. Hundi keessan. Taap taap godha hundi keessan. Hi. Hiiku. Zamano, assalaamu alaikum. Waalaikum salaam. Arra guyyaan guyyaa biliqiiti. Ee fedhu bilicaa ta'u, fedhu dirgimaa ta'u jennee osii harkumaa fi kofluun takka jannatin. Wanni godhe ree viidiyoo ban ree. Maaliin ban? Wifi ibsa duree waa akka zannaxxee moo bismillaahi. Likki na laaluu fedhe fuula keessa. Ee sirritti. What is people? Maareen sin dhiistu adabadhu. Ishiin tun sila ni bareeddi. Maareen nan dhiisne malee silaa homaa rakkoon qabu mi? Egaa maareen sin dhiistu maaltu jira? Obboleettiitii yaa bar. Miciyyoo. Ni beektaa? Amma halkan jira. Guyyaa guyyaadhaan. Halkanii fi guyyaallee haa ta'u obboleettiitii. Ati yoo qixaaxa kiyya fudhatte malee si wajjin taphadhu zamaan. Wannummaan ati na jalaa baafattuuf maal? Kalee ati zamaanoon geema beeku jettee affartu affartuudha si argeetiin jirani. Zamaanoon Wallaahi wabillaahi zamaanoo dhagaye geema natti hin arginu dhagaye wal amansiisna dhaggeeffadhu siif hima zamaanoo dhagaye. Hin taphadhu an best of three hin taphadhu hin taphadhu. Egaa hogguu duraati akkas wal ta'uu qabna dhaggeeffadhu. Tapha amma tokkummaan taphadha. Dabree bara. Tokkummaan taphadha. Hin beeku. Meena obsi mee ati taphan beektu siif hima. Laal kalee waan amma dabree jira waan dabree Isin haasa'u. tokko hin beeku gaa. Us ifaan sitti ibsaa hoo narraa us zamaanoo miira keessa galchiteeti. Hai. Dubbiin jajjabdu. Saaqatanii jiran. Hayi. Kasham jettaa kam? Maal akkam? Ija bitta kasham jedhe. Kasham jetta akkamii maal jannati? Gija kaatu gija teessuma kasham jette dhugaa. Qaama kiyya hundaatu ilaal daaba uffate har'a minaan baatu. Dhagaye Adda beena barana daaba beerte. Adda beena wal fakkaata. Dhagaye wayii siima. Ah. Amma nagartaa bira ni mul'alaa nama. Akka hedduu miti gati qisu. Dhiisi hanganaa sagalee ni dhaga'amaati mul'achuu baadhu sumaa rakkoo. Hiikuu taatee wanni itti burraa burreetti. Ifaa liblib jiru kanaati hangara gaggalu kana. Kamaal jiru? Ifaa shirshir shirshir jiru kana. Shirshir. Warra magaalaa sana. Maayixaliilee yoo ilka. Geema gizee taphatan zamaanu. Best of three yoo Haa geema taphatan. qabi. Geema qabi. Ooy gaa Taphtaphaa zamaanu godhani. ooy. Ani har'a qamoo ofiin deema walaa haaliif hin feenu dhagee walii himna. Dhaggeeffadhu. Geema gizee taphatan zamaanu. Best of three jira. Amma kun best of three miti ayyee qaxxitaadha. Gaash Ee qaxxitaa. best of Taphtaphaa three godha jedhamu gaash. fedhu geema Taphtaphaa taphachuu keenya milleen asiin. har'a laal guyyaan guyyaa kiyyaarra hin qamaa malee hangumaan sitti himuu haa taaptaap godhaniidha malee hangeeman fedhu dhagee. Best of three Sodaatti. Best of three hoggulama yoon wal jala si moohadhe sin qixaaxa. Ani gizee Yoon an tokko si moo'ee ati tokko na moote. Yes jannat maa jannati noo qixaaxa yaa. Dhaggeeffadhu zamaano dhaggeeffadhu yoo ati hoggulama nama moote wal jala ani siif hin qixaaxama. Best of three jechuun ibsuuf ittiin jira geema kaleessan malee har'aa geema noo maa obboleetti. Geema lama yoo ati wal jala nama moote zamaano an nami na na qixaaxa. Mee warri na jala jiru warri si jala jiru akkas jirutti yoon an sobe soba anaan jaani. Kaleessa Yoon mana ani ijaan takka si komantii jala. moohadhee dhagee takka si moohadhee jechuun geema takka si moohadhee halamada ati na moohatte ati lamee yoo walii aansitee na moohatte siin na qixaaxa malee tiyya sun baddee jirti jechuudha takkittiin si moohadhe san. Siitu Soba jiru jiran wallahi komantii jalatti soba jiru jiran. Ati si Ka qofaa dubbii yoom fixadhee sobaa fi dhugaa himame fixadhee Kunoo soba jiru jiran komantii jalatti. Wallahi akkas jiru jiran. Warri mana keetii shira yaada jechuudha. Warri kijibduu deema kijibduu. Hin fedhu amma. Warra warra mana kiyyaan tuqin. Guys, tap tap godha mileen agarsiisa. Wallaahi qoncara harkaa qabdu kana sirraa fuudhee uummata saniin hin garafinan yoo an jaba. Ta'ee maal mata kana garabtaa miti. Dhageessiif hima. Yoo taphni qaarraxeen jee bal'aa zamaanoo. Na dhaga'u haasoo osoo hin fixannee wanti jee na dhageessiif hima. Haay maa intala abbaa kiyyaa welcome. Dhaggeeffadhu si hima. Wal jala yoo moohannee qofa wal qixaatuu dandeenya dubbii gabaabduu sirraa hin gabaabsaa. Ililli shan bitaa. Wanni akkas jedhamu hin jiru. An tokko si moo'ee Wallaahi ati wal tokko jala na yoo moote. moohannee qofa zamaanoo. Yoo ammoo ati takka na moohattee anis takka si moohadhe. Jaafar Suufii bareedaa welcome. Eessuun ni bada. Ati karee fuuntana nama moohatte saniini ani jidduu si Sadiin moohadhe baay'isa ammoo guys. jidduu na moohatte sanii wal na qixaaxu. Noonnee bari hin jiru qixaaxni akkasii. Triple dha laa let's go family. Let's go mee Eessatti namoota hin saame. barnee? Kalee wallahi laazim dhukkee narraa kaasee harkitanii jirtan. Anillee Amma boodara akkamitti dhukkee barnee narraa jirti? kaasee osoo Amma ani maalirra isin walii galle? qixaaxin na jalaa miliqe zamaanoon. Maal jechuun Maalirra walii galle jirti? Takka takka taphanna. Hacaaluu koo welcome. Faamilii na bira jirtu taabii isaa qofa laalaa yee giiftii malee. Maal jechuun isin nama dila kanaa? Kunoo dhufan gaa dhufan guys. My family, where is my family? Let's go. Badhaasa family, welcome. triple dha. Miira keessa galaa jiran familiin tiyya. Come on. What is people? Come on daa hunu zamana nama. Triple osoo dhumne What? deema. Warra waaltu darbu kana follow godhan guys. Giiftii guddaa darba. Giiftii. Giiftii guddaa darba. Warra waaltu darbu follow godhan. Ixaaxa kana.